Faarfannaa Daawit 21 Yeroo bu'aa faarfattootaatii fi faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, mootiin jabina keetti baay'ee gammada. Gargaarsa keettis gammachuun isaa hammam guddaadha. Ati hawwii garaa isaa kenteettaafi kadhannaa afaan isaas isa hin dhowwanne. Ati eebba guddaadhaan isa simatte. Gonfoo warqee qulqulluus mataa isaa irraa keesse. Inni jireenya si kadhate, atis ni kenniteefi. Bara dheeraas bara baraa hamma bara baraatti kenniteefi. Ulfinni isaa mo'annaa ati isaaf kenniteen guddaa ta'e. Atis ulfinaa fi surraa isaatti uffiste. Ati eebba bara baraa kenniteefi. Akka inni gammachuu argama keetiin gammaduus goote. Mootichi Waaqayyoon amanataati. Sababii jaalala Waaqaa waan hunda olii kan hin geddaramne sanaatiifis inni hin raafamu. Harki kee diinota hundaa ni qaba. Harki kee mirgaas warra si jibbanii ni qaba. Yeroo mul'achuu keetitti akka boolla ibiddi keessaa boba'u isaan goota. Waaqayyo dheekkamsa isaatiin isaan liqimsa. Ibiddis isaan fixa. Ati sanyii isaanii lafa irraa ijoollee isaaniis ilmaan namaa gidduudhaa ni balleessita. Isaan yoo waan hamaa sitti yaadan, yoo dabaa sitti mari'atanis hin milkaa'ani. Ati yommuu iddaa kee isaanitti qabdutti akka isaan baqatan gootaati. Yaa Waaqayyo, jabina keetiin ol jedhi. Nu humna kee ni jajanna, ni faarfannas. Faarfannaa 22 Yeroo bu'aa faarfattootaatii fi yeedaloo boroofa ganamaa jedhu faarfannaa Daawit. Yaa Waaqa koo, ati maaliif na dhiiste? Ati na gargaaruu irraa, iyyoo koo irraas maaliif akkas fagaatta? Yaa Waaqa koo, ani guyyaa guyyaa sittan iyyadha. Ati garuu deebii naaf hin deebiftu. Halkanis afaan koo hin qabadhu. Ati garuu qulqullicha teessoo irra taa'uudha. Ati galata Israa'el. Abbootiin keenya si amanatanii. Isaan si amanatanii. Atis isaan oolchite. Isaan sitti iyyatanii ni fayyifanis. Si amanatanii hin qaanofnes. Ani garuu raammoodha malee nama miti. Ani namatti qoosuu fi sabni tuffatamudha. Warri na argan hunduu natti kolfu. Mataa isaanii raasanii na arrabsu. Akkasis jedhu. Inni Waaqayyoon amanataa. Mee Waaqayyo isaa oolchuu haa. Inni waan isatti gammaduuf haa oolchu. Ati garuu gadameessa keessaa na baafte. Harma haadha koo irrattis situ nagaan na eege. Ani gaafan dhaladhe jalqabee sirratti nan gatame. Erga haati koo na deesse jalqabee ati Waaqa kootidha. Ati narraa hin fagaatin. Rakkinni dheerateeraati. Namni na gargaarus hin jiru. Kormoonni baay'ee na marsu. Kormoonni Baashaan jajjaboonis karaa hundumaa na marsu. Isaanis akka leencaa beela'ee aaduu afaan isaanii bal'isanii natti banatu. Ani akkuma bishaaniitiin nan dhangalaafame. Lafeen koo hundisuu wal gadhiise. Onneen koo gargar geeddarame. Na keessatti baqe. Jabinni koo akka qiraacee goge. Arrabni koo laagaatti na maxxane. Awwaara du'aa keessaas na ciibsite. Saroonni na marsaniiruutu. Gareen namoota hamoo na marsani. Isaanis harka isaa fi miilla koo waraananii fuula isaaniiru. Ani lafee koo hundaa lakkaa'uu nan danda'a. Isaan ija babbaasanii na ilaalu. Akkas ta'u kottuu ni gammaddu. Waan isaan argani. Isaan wayyaa koo hiratanii. Uffata koos ixaa buufatanii. Yaa Waaqayyo, ati garuu
narraa hin fagaatin. Yaa jabina koo na gargaaruu fi ariifadhu. Lubbuun koo goraadee jaalala jireenya koo immoo humna saroota jalaa baasi. Afaan leencaa jalaa na miliqsi. Gaanfaa gafarsaa jalaas na baasi. Maqaa kee obboloota kootti nan labsaa. Waldaa keessatti sin jajadhaa. Isaan warra Waaqayyoon sodaatani isaan jajadhaa. Isin sanyiin Yaaqoob hundinuu isa ulfeessaa. Sanyiin Israa'elis hundi isaa sodaadhaa. Inni dhiphina nama dhiphate hin tuffatu yookaan hin balaalfannetti. Yommuu inni gargaarsaaf sitti iyyatettis ni dhageessa malee fuula isaa hin dhokfanne. Galanni ani yaa'ii guddaa irratti siif galchu si biraa dhufa. Warra si sodaatanii durattis wareega koo of irraa nan baasa. Hiyyeeyyii nyaatanii quufuu. Warra Waaqayyoon barbaadatanis isaan ni jajatu. Garaan keessan bara baraan haa jiraatu. Handhuurri lafaa hunduu ni yaadata. Gara Waaqayyoottis ni deebi'a. Maatiiwwan saboota hundi fuula isaa duratti ni sagadu. Mootummaan kan Waaqayyooti. Innis saboota hundaa ni bulcha. Sooreyyii lafa hundaa ni nyaatu. Ni waaqeffatus. Warri of jiraachisuu hin dandeenye kanneen biyyoo seenan hundu fuula isaa duratti ni jilbeenfatu. Dhaloonni dhufu isa tajaajila. Dhaloota boriitis waa'ee Gooftaa ni hima. Sababi inni waan kana hojjeteef isaan saba dhalachuuf jirutti qajeelummaa isaa ni labsu. Faarfannaa 23. Faarfannaa Daawit. Waaqayyo tiksee kooti. Ani homaa hin sodaadhu. Inni marga lalisaa keessaa na boqochiisa. Gara bishaan tasgabbaattis na geessa. Inni lubbuu natti deebisa. Maqaa isaatiif jedhees karaa qajeelaa irraa na deemsisa. Ani yoon sulula gaaddisaa du'aa keessaa deeme illee ati waan na wajjin jirtuuf homaa hin sodaadhu. Uleen keetii fi bokkuun kee na jajjabeessu. Ati utuma diinonni koo ilaalanuu fuula koo duratti maaddii naa qopheessita. Mataa koo zayita dibda. Xoofoon koos guutuu irraan dhangala'aadha. Dhugumaan gaarummaan keetii fi araarri kee bara jireenya koo hundaa na duukaa bu'a. Anis bara baraan mana Waaqayyoo keessaa nan jiraadha. Faarfannaa 24. Faarfannaa Daawit. Laftii fi waan lafa irra jiru hunduu, addunyaa fi waan ishee keessa jirtu hunduu kan Waaqayyooti. Inni galaanota irratti ishee hundeesseeraati. Bishaan irrattis ishee dhaabeeraati. Eenyutu tulluu Waaqayyootti ol ba'a? Iddoo isaa qulqulluu sanaas eenyutu dhaabbata? Nama harka qulqulluu fi garaa qulqulluu qabu. Nama lubbuu isaa gara Waaqa tolfamaatti ol hin kaabne yookaan nama sobaan hin kakannedha. Inni Waaqayyo biraa eebbaa, Waaqa fayyisaa isaa biraa immoo qajeelummaa ni argata. Dhaloonni kun dhaloota warra isaa barbaadaniiti. Kan dhaloota warra fuula Waaqa Yaaqoob barbaadaniiti. Yaa karoora nana mataa keessan ol qabadhaa. Isinis balbalawwan durii akka mootiin ulfina ol galuu fi ol qabama. Mootiin ulfinaa kun eenyu? Waaqayyo jabaa fi humna qabeessa. Waaqayyo isa waraana keessattis humna qabu sanadha. Yaa karoora nan mataa keessan ol qabadhaa. Isinis balbalawwan durii akka mootiin ulfina ol galuu fi mataa keessan ol qabadhaa. Mootiin ulfinaa kun eenyu? Waaqayyo waan hunda danda'u sun inni mootii ulfinaati. Faarfannaa 25. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, ani lubbuu koo gara keettan ol nan qaba. Yaa Waaqa koo, ani sin amanadha. Atis na hin qaanessin. Akka diinonni koo na mo'atan isaan hin godhin. Namni si eeggatu
tokko iyyuu yoom iyyuu hin qaaneffamu. Warri sababii malee yakka hojjetan garuu ni qaaneffamu. Yaa Waaqayyo, karaa kee na argisiisi. Daandii kees na barsiisi. Ati Waaqa fayyisaa koo waan taateef dhugaa keetiin na dura bu'i. Na barsiisi. Anis guyyaa guutuu sin eeggadha. Yaa Waaqayyo, araara keetii fi jaalala kee yaadadhu. Isaan durumaa jalqabanii jiruutii. Cubbuu afaan kootii yookaan dogongoraa koo hin yaadin. Yaa Waaqayyo, gaarummaa keetiif jedhii akkuma araara keetti na yaadadhu. Waaqayyo gaariidha, tolaadhas. Kanaafuu inni daandii isaa cubbamootatti ni argisiisa. Warra gad of qabanii waan qajeelaa ta'een gaggeessa. Karaa isaas isaan barsiisa. Karaan Waaqayyoo hunduu warra kakuu isaatii fi seera isaa eeganiif araaraa fi dhugaadha. Yaa Waaqayyo, cubbuun koo guddaa ta'u iyyuu maqaa keetiif jedhiiti dhiifama naa godhi. Namni Waaqayyoon sodaatu eenyu? Waaqayyoo karaa inni filachuu qabu isa argisiisa. Lubbuun isaa badhaadhummaadhaan jiraatti. Sanyiin isaas lafa dhaala. Waaqayyo icciitii isaa warra isa sodaatanii duraa hin dhoksu. Kakuu isaa illee isaan beeksisa. Ejji koo yeroo hunda gara Waaqayyoo ilaala. Inni miilla koo kiyyoo keessaa ni baasa. Garaa koo garagali. Garaas naa laafi. Ani kophaa koon jiraadhaati. Rakkataadhas. Yaaddoon garaa kootti baay'ateera. Dhiphina koo keessaas na baasi. Dhiphinni kootii fi rakkinni koo baay'eedha ilaali. Cubbuu koo hundaa naa dhiisi. Akka diinonni koo baay'atan hammam akka ciisanii na jibban argi. Lubbuu koo eegi, na oolchisi. Sababii ani kooluu sitti galee fi akka ani qaana'u na hin godhin. Waan ani si eeggadhuuf amanummaa fi qajeelummaan naa haa eegani. Yaa Waaqayyo, rakkina isaa hunda keessaatii Israa'eliitiin furi. Faarfannaa 26. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, sababii ani jireenya hir'ina hin qabne jiraadheef ati na murteessi. Anis otoosii fi Waaqayyoon amanadheeraati. Yaa Waaqayyo, qoriitii na ilaali. Garaa koo fi qalbii koo qori. Jaalalli kee kan hin geeddaramne sun ija koo dura jiraata. Anis dhugaa keetiin nan deddeebi'a. Ani warra nama gowwoomsan wajjin hin taa'u yookaan fakkiistoo wajjinitiin tokkummaa hin qabu. Ani waldaa warra hammina hojjetanii nan jibba. Hamoota wajjin hin taa'u. Yaa Waaqayyo, ani harka koo qulqullummaadhaan nan dhiqadha. Iddoo aarsaa keetii irrattis nan naanna'a. Faarfannaa galataa guddisee nan faarfadha. Dinqii hojii keetii hundaan nan odeessa. Yaa Waaqayyo, mana ati keessa jiraattu, iddoo ulfina kee jirus nan jaalladha. Lubbuun koo cubbamoota wajjin, jireenya koos warra dhiigaa dhangalaasan wajjin hin balleessin. Warra karaa isaanii keessaa karoora jal'inaa jiru, kanneen harki isaanii mirgaa mattaadhaan guutame wajjin na hin balleessin. Ani garuu jireenya hir'inaa hin qabne nan jiraadha. Ati na furi, araaras naa buusi. Miilli koo lafaa wal qixxee irraa dhaabbata. Waldaa guddaa keessattis Waaqayyoon nan jajadha. Faarfannaa 27. Faarfannaa Daawit. Waaqayyo ibsaa kootii fi fayyina kooti. Ani eenyumaan sodaadhaa? Waaqayyo da'oo jireenya kootiiti. Eenyutu na sodaachisaa? Namoonni hamoonni yommuu foon koo nyaachuudhaaf natti dhufanii, diinonni koo fi amajaajonni koo yommuu na miidhuuf natti ka'anii gufatanii kufu. Yoo duulli na marse illee garaan koo hin sodaatu. Yoo waraanni natti baname illee ani hin raafamu. Ani waan tokko Waaqayyo nan kadhadha. Waan kanas nan barbaada. Kunis bara jireenya kootti guutuu mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, miidhagina Waaqayyoo ilaaluu fi mana qulqullummaa isaa keessatti isa kadhachuudha.
Inni guyyaa rakkinaa iddoo ofii jiraatu na kaataati. Da'oo dunkaana isaa jalaa na dhoksa. Kattaa gubbaattis ol na baasa. Yommus diinonni na marsani. Olitti mataa koo ol jedha. Dunkaana isaa keessatti illeedhaan aarsaa nan dhiyeessa. Waaqayyoof nan faarfadha. Nan weeddisas. Yaa Waaqayyo, yommuu ani si waammadhu sagalee koo dhaga'i. Naaf araarami, deebiis naa kenni. Yommuu ati fuula koo barbaadaa jettetti garaan koo yaa Waaqayyo ani fuula kee nan barbaada sin jedha. Fuula kee na duraa hin dhoksin. Aartee tajaajilaa kee ofirraa hin deebisin. Ati gargaaraa koo taateettaati. Yaa Waaqayyo fayyisaa koo na hin gatin, na hin dhiisin. Yaa abbaa kootii fi haadha kootii na dhiisanii illee Waaqayyo na simata. Yaa Waaqayyo karaa kee na barsiisi. Sababii ani diinota baay'ee qabuu fi daandii qajeelaa irraa na buusi. Fedhii diinota kootiitti dabarsitee na hin kennin. Dhugaa baattonni sobduun narratti ka'aniiruuti. Isaanis hafuura jal'inaa baafatu. Anis biyya jiraattotaa keessaa gaarummaan Waaqayyoo akkan argu amma iyyuu nan amana. Amma iyyuu nan amana. Obsiitii Waaqayyootiin eeggadhu. Faarfannaa 28 Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, kattaa koo ani sin waammadha. Ati na jalaa hin didin. Yoo ati na jalaa didde ani akka warra boollaa bu'anii nan ta'a. Yommuu ani gargaarsaaf si waammadhe harka koo illee gara iddoo qulqullummaa kee kana waan hundumaa caalaa qulqulluu ta'e sanatti ol kaafadhu. Sagalee kadhannaa koo naa dhaga'i. Namoonni hamoo warra jal'ina hojjetan wajjin, warra garaa isaanitti hammina qabaatani, olloota isaanii wajjin garuu nagaa dubbatan wajjin na hin balleessin. Akka hojii isaaniitti, akkuma hojii isaanii hamaa sanattis deebisiif. Akkuma hojii harka isaaniittis kenniif. Gatii isaaniif malu isaanumatti deebisi. Sababii isaan wajjin Waaqayyoon yookaan waan harki isaanii hojjete in kabajneef inni isaan diiga. Deebisees isaan hin ijaaru. Waaqayyoo haa eebbifamu. Inni iyyuu kadhannaa kooti. Naa dhagaheeraati. Waaqayyo jabina koo fi gaachana kooti. Garaan koo isaan amanata. Anis gargaarsa argadheera. Garaan koo baay'ee gammada. Anis faarfannaadhaan isa nan galateeffadha. Waaqayyo jabina saba isaatti dibama isaatiifis da'oo fayyinaati. Saba kee fayyisi. Dhaala kees eebbisi. Tiksee isaaniitii ta'i. Bara baraanii. Amiin. Faarfannaa 29 Faarfannaa Daawit. Isin jajjabeeyyiin Waaqayyoof fidaa. Ulfinaa fi jabina Waaqayyoof fidaa. Ulfina maqaa isaatiifis malu Waaqayyoof kennaa. Iddoo qulqullummaa isaatti Waaqayyoon waaqeffadhaa. Sagaleen Waaqayyoo bishaanota irraa jira. Waaqni ulfinaa ni qaqawweessa. Waaqayyoo bishaanota baay'ee irratti ni qaqawweessa. Sagaleen Waaqayyoo humna qaba. Sagaleen Waaqayyoo surraa qabeessa. Sagaleen Waaqayyoo birbirsaa ni cabsa. Waaqayyoo birbirsaa Libaanoon ni caccabsa. Inni Libaanoon akka jabbiitti, Siriyaanonni immoo akka jibicha gafarsaatti ni utaalchisa. Sagaleen Waaqayyoo balaqqeessaa bakakkaatiin rukuta. Sagaleen Waaqayyoo gammoojjii sochoosa. Waaqayyo gammoojjii Qaades sochoosa. Sagaleen Waaqayyoo qilxuu micciira. Bosonaan qullaatti hambisa. Hundisuus mana qulqullummaa isaa keessatti ulfinaa jedha. Iyya. Waaqayyo lolaa badiisaatiin olitti teessoo isaa
irra taa'a. Waaqayyo mootii ta'eera. Bara baraan teessoo isaa irra taa'a. Waaqayyo saba isaatiif jabina kenna. Waaqayyo saba isaa nagaadhaan ni eebbisa. Faarfannaa 30. Faarfannaa Daawit mana qulqullummaatiif faarfate. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, sababii ati na ol fuute akka diinonni koo natti hin gammanne gooteef an sin jajadha. Yaa Waaqayyo, Waaqa koo, ani gargaarsaaf sin waammadhe, atis na fayyiste. Yaa Waaqayyo, ati lubbuu koo Si'oolii baafte. Akka ani boolla hin buune gooteettas na jiraachiste. Isin qulqulloonni isa faarfadhaa. Waaqayyoon jajadhaa. Maqaa isaa qulqulluu sanaafis galata galchaa. Dheekkamsi isaa hamma libsu ijaatti. Gaarummaan isaa immoo bara jireenyaa guutuudhaaf ture. Boo'ichi galgala tokko qofaaf ture. Ganama garuu ililleetu ta'a. Anis yemmuun nagaa argadhetti ani gonkumaa hin raafamu nan jedha. Yaa Waaqayyo, ati jaalala keetiin akka tulluu jabaatti na dhaabde. Yeroo ati fuula kee na duraa dhoksetti garuu naasuutu na qabate. Yaa Waaqayyo, ani si waammadha. Ani gara Gooftaatti akkan jedhee araarfamaa nan iyyadha. Du'a koo keessaa, boollaa bu'uu koo keessaas faayidaa maaltu argamaa? Biyyoon si galateeffataa? Amanummaan keessi ni odeessaa? Yaa Waaqayyo, na dhaga'i, na marsi. Yaa Waaqayyo, gargaarsa naa ta'i. Ati boo'icha koo shubbisuutti geeddarte. Wayyaa gaddaa narraa baaftee gammachuu natti uffiste. Kunis akka lubbuun koo faarfannaadhaan si jajatu fi akka isheen hin callifneefidha. Yaa Waaqayyo, Waaqa koo, ani bara baraan sin galateeffadha. Amiin.